Harka fuuni daawwattoota keenya akkam jirtu kun sagantaa ifa qalbiiti. Sagantaan ifa qalbii keenya har'aa mata duree bareedduu takkaan isinii dhufeera. Qopheessitoonni sagantichaa akkuma beektan Biraanuu Raabuu fi Sisaay Tufaati. Biree nagaa gaafadhu. Garana garagal mucaa. Garana isaa garagallu karasiis garagallu. Kun sagantaa ifa qalbiiti. Hadhammoo waan bareedduu ittiin dhufne jechuudha. Har'a waa'ee irree walummaa taasisuuf irra deddeebinee haasa'aatiin jira waa'ee irree kana maaliifi waa'ee walummaa kanas maaliifi jennee haasa'aatiin jirra. Kan irra deddeebineef sababa waan qabnuuf walummaa nuu jiraatte irreen kan jiraattu. Kanaafuu irreen kun immoo maaliif nu barbaachisa kan jedhu sana sirriitti ittiin haasofna jechuudha. Irreen madda qabdi. Madda qabdee walummaadha ka. Maddi irreen walummaarraa maddiiti. Namni walummaa hin qabne biyyi walummaa hin qabne irreen qabdu. Sagalees hin qabdu. Deebii ajaa'ibaati. Maddi ishii maal akka ta'e egaa. Maaliif akkuma torbaan darbillee dirree dhugaatii miika irratti mari'anne Sisaay. Waa malee barkanniin wanta haasofnu. Waa malee manni aaru jedha jarri. Wayiif manni aara. Waatu keessatti bilchaataa jira jechuudha. Jechoota keenya yookaan sagantaa keenya kan ifa qalbii irratti waatu bilchaataa jira bari. Nu afoo maaltu jira amma wanni guddaan biyya kana karaa agarsiisu. Filannoo dimshaashaa qabnaami. Dhugaa. Kanaaf. Fuuldurri kee isatu aaraa jira. Isatu aaraa. Waatu keessa jira. Egaa torbaan darbe dirree dhugaa jennee amma immoo torbaan kana immoo irree walummaa innaa jennu lamaan iyyuu wal simatan lamaan iyyuu wal fakkaatan garam yaa'an garuu yoo jenne gara biyya tolchuu biyya bareechuu biyya ijaaruu wal jaalachuu wal hammachuu wal dhaga'uu waliin mari'achuu waliin guddachuu waliin irree horachuu garas yaa'a jechuudha yaadni keenya. Hiikaan isaa akkamii? Irreen jabeenna jechuudha. Irree jabeenna. Yookaan immoo sagaleedha irreen. Humna qabaachuu. Humna. Aniisa irreen. Irree walummaa naa jennu immoo irreen amma nuti kaafne kun walummaarraa akkamitti madda. Walummaanis achuma keessatti kanaan duras ittiin tuttuqnee jirra waa'ee walummaa kana garuu irree akkanatti ibsite walummaanu maal fakkaati bifa wayii akka qabaattu sana booda immoo lamaan isaanii walitti hiinetoo irree walummaa kana fakkaatee jechuudha. Sirriidha wal malee hin tollu argite wal malee hin tollu walii gallus argite walii gallus baanu walummaan barbaachisaadha jechuudha. Sirba tokko yaadadhe beektaa wal malee maal qabnaa walummaan akkasii miti. Mee dhugaa irra deemu. Wal malee maal qabnaa walummaan dhaadannaa atiin akkas na fakkaata. Hunda gongora egaa dhiifama nu godha isinitti guuttadha. Nu waliin dhaadannaa wal malee maal qabnaa akkas sagalee bareedaa kanaan nu waliin dhaadannaa wal malee maal qabna argite waliin dhaadachuu. Kun bara waan guddaadha. Wal malee maal qabna jechuun walummaa san beekuudha. Walummaa san. Wal malee maal qabna jechuun bari waan biraan qabnu jechuu miti. Walummaan waan guddaadha. Wanti inni qabnu ka caalu isa kana. Sirriidha. Waan hunda caala walummaanii. Yoo walummaan baddee gargar facaana. Yoo gargar facaanne immoo maaltu ta'a? In tuffatamna, in dhiitamna, in dagatamna, maqaan kennayyuu badaa, ilma abbaa haadha abbaa jedhamuu hin dandeenyu jechuudha bara walummaan. Addunyaa kanarratti gaafa walummaan hin jiraatin maaltu jiraata jechuudha? Wal dhabiinsatu jiraata. Hiyyummatu jiraata. Rakkotu jiraata. Waraanatu jiraata. Gargar faca'utu jiraata jechuudha. Amma Sisaay fakkeenyumaaf walummaan kiyyaaf kee kanayyuu agartaa. Odoo amma kophaa sitti haasa'aa oolee ta'a hin ta'u bara. Miiradha. Miiradha. Odoo amma ati odoo an asin jiraatin gaafachaa oolte ta'a hin ta'u.
walummaatu ifa qalbii uumaa argite. Walummaan kuni maatii irraa eegala. Maatii irraa eegalee haga biyyaa gaa jechuudha. Egaa akka addunyaa kanarratti akka nama tokkootitti akka nama fayyaa qabu wayititti jiraachuuf walummaan qaamaa si barbaachisa jechuudha. Yoo qaamni kee ol didee walummaan yoo dhabame ati dhukkubsatte jechuudha. Ati rakkoof saaxilamte dhukkubaaf saaxilamte jechuudha. Walummaa rifeensa sammuu irraa kaasee haga qeensa miilaa walummaa santu namni tokko isaan ol dubbisanii ol dhagaanii wal caqasanii yoo jiraatan walummaa santu namni tokko fayyaa qaba jedha jechuudha. Akka gandaatittis gandis akkasumatti yoo walummaa qabaate gandi sun maal hojjeta? Qe'ee ofii qulqulleessa. Irree ta'ee kan mul'atu isa sana jechuudha. Wanni isaan gaafataniyyuu dhaga'ama. Gandi beektaa ganda caalaa bari. Amma fakkeenyaaf sirri kanuma mul'atu. Kan mul'atu bari. Gandi tokko walummaa qaba. Wal dhagaan. Dhuguma amma namni nama caalu maaliin yoo jette waa'ee walummaa argitee walummaatu ijaaraa walummaatu tolchaa amma odoo walummaan jiraachuu baate magaala kana dhuguma akkanatti hojjetamuu danda'ama. Walummaa aangooti kun walummaa namaa qofatti hin fakkaatin aangoon hundi wal simatee walummaan aangoo yeroo gabaaba keessatti yeroo muraasa keessatti magaala naadira magaala nama dinqisiiftu ijaare jechuudha. Walummaadha kun. Odoo immoo uummanni Finfinnee kun dideewoo hin taatu. Walummaadha kun. Maal jedhee uummanni amane? Gaafa ijaarsi magaalli ijaaramu beekta namni iddoo irraa ka'u jira. Karaan dhoqqee ta'a. Karaan hin cufamaa. Manni hin diigamaa. Ta'ee jiras malee akkasitti kaa agarre. Akkasitti. Kana hundayyuu maaltu sarmisiise? Maaltu tolchisiise yoo jette walummaadha. Walummaa maali? Walummaa magaala hawwatamtu ijaaruu. Walummaadha kun. Walummaa biyya bareedduu ijaaruu. Walummaa kabaja ijaaruu. Walummaan akkasii bu'aan ishii magaalaa akka Afrikaatitti akka addunyaatittis beekamtu. Magaala dura maqaa qofa turte. Maqaa qofa. Magaala maqaa ofii argattu ijaare. Maaltu ijaare? Irree walummaati. Irree walummaati. Amma namoonni tokko dhugaa dubbachuuf amma saballee kaase saba. Sabni suni eega walummaan qabaatiin maqaan qabu. Maqaan geeffachuu gaafa hin dandeenye. Gaafa sabni sun walummaan qabaatiin gaafa lammiin biyya tokko walummaan qabaatiin maqaan qabu. Maqaa qabaatus maqaa bushaa qaba jechuudha. Maqaan iyyuu bar maqaa kan taatu gaafa ati akka maqaa keetii taate. Eeyyan. Gaafa ati bakka si eegamu sanitti argamuu dandeessi gaaf sani maqaa taatee kan mul'attu. Maqaayyuu hin qabdu yoo barbaadde. Maqama keettu dagatama. Amma namoonni tokko itti fakkaatu waan waa baratanii waan maqaa horatan itti fakkaata. Yookaan immoo waan qabeenya horataniif. Yookaan immoo waan aangoo qabaataniif. Sanii miti. Maqaa kee ka bareechisu maqaa qabdu barnoota qabdu sanii maal hojjette? Qabeenya qabdu sanii maal hojjette? Aangoo qabdu sanii maal hojjette? Inni suni irree walummaa irraa madda jechuudha. Walummaa jechuun maalidha? Waan qabdu liqimsiteen cal'iftu. Waan harkarra si buute sani hin facaafatta jechuudha. Sanyii nyaattu jechuudha argite? Hin facaafatta. Wanni facaafte sun immoo tii baay'ata. Wanni baay'ate sun immoo maqaa sitti moggaasa. Maqaa akkamii? Maqaa tolaa, maqaa bareedaa, maqaa kabajamaa, maqaa akkasii sitti moggaasa.
Egaa irreen biyyi kuni yookaan addunyaan tartiibaan yoo kenne qooda leencaa jedhamaami beektaami. Qooda leencaa isa the lion share jedhamu san. Qooda leencaatu nyaata leencaatu fudhata jechuudha. Hammuma humna qabuun. Warri immoo sirriitti cicheen hojjenne sirriitti hin dalagne hambaa nyaata jechuudha. Hambaa. Ka kun quufee nyaatee irraa hafe. Haftee ho'i. Argite? Egaa yoo tokkummaa yookaan walummaa horatte isa qooda leencaa san argatta. Eessa? Iddoo dhatte hunda hin dagatamtu. Amma hoogganaan biyya tokko yookaan ammoo fakkeenyaaf namni biyya tokko bulchu biyya kaan deemee yoo waliigaltee ho'i godhu biyya biraa wajjin isa qooda leencaa akkamitti argata yoo jette irree walummaa yoo qabaate. Akka biyyaatti. Akka biyyaatitti. Dugda isaa duuba kanatu jira nama jedhamu ta'uu qaba. Akka barbaaddetti ol jettee qaaxxee mari'attee fedhiin koo kana jettee biyyi koo kana barbaaddi jettee ka barbaaddu fudhattee kan barbaanne diddee argite faayaan biyyatti deebitee ka galtu irree walummaan yoo biyyarra jiraate jechuudha. Yoo irreen walummaa kun hin jiraatin hin tuffatamta. Biyyis hin tuffatama. Uummanni hin tuffatama. Qooda leencaa san dhiisii qoodumaa saree saniyyuun argattu jechuudha. Maaliif irreen walummaan jiru addunyaa kanarratti wanna barbaadu hundayyuu ka argattu maaliidhaani walummaan yoo jiraate. Walummaan yoo jiraate amma tartiibaan addunyaa kanarratti biyya jiran odoo tartiibaan keenye biyyoonni guguddaan nuti jennu sunni guddinni isaanii eessarraa madde walummarraa madde. Akka daldalaatitti akka maatiitti walummaa qaban. Dhaabni adda addaa ka daldalaa ka isaan qaban waggaa 200 sanii ol dheeraadha. Dhaabni ittiin daldalan. Hundee bal'ifatee jira, cimfatee jira. Dhalootaa gara dhalootaa darba. Amma biyya keenya yoo agarte dhaabni horii dhaabatee ka daldalaa ta'u ka siyaasa akka barbaade haa ta'u ka dharaa yoo hin ta'in ka dharaa dafee hin kufu. Argite dhaaba dhugaa yoo ta'e argite ka daldalaayyuu gaaf abbaan yookaan haati duute hin bittannaa. Qormaata itti baay'ata. Gamoo tokko agarree ka dhaabatee hafu. Gamummaan takkitti. Dhiyoo kana laalan ture baay'ee. Maqaan tuquu biyyuma keenya keessatti magaala tokko keessa waggaa 30 ol ta'ee jira. Argite? Dhaabatee jira. Maqaa abaarsayyuu ta'aa jira. Akka gamoo ibalutti jedhu hafi jedhanii ittiin wal abaaruu jalqaban jedhee nama wayitu suura isaatiin natti agarsiisenna. Kan akkana jedhaman irra sadarkaa kanarrayyuu ka gaan inuma jiru. Dhaala beektaami gaafa abbaan yookaan haati duute dhaalli jiraami. Dhaala irratti bittinnaa bari. Dhaala irratti rakkoo dhaalan. Odoo qabeenyaadhaaf abbaa jiru ilmeen rakkoo dhaalti. Bittinnooftee. Amma aboo gamoon tokko jira asuun Finfinnee makaan. Gaafa abbaan du'u gamoon sun maqaan kaasu anis. Gamoo sani ijoolleen dhaaltee irratti ol fixxee irratti ol nyaattee gurguratte. Amma ijoolleen abbaa gamoo sanii gamuma san jala teettee kadhatti. Argitee? Kuni irree walummaa wallaaluudha. Namni ijoollee maatiin gamoo waan gamoo ga'u qaban akkamitti kadhattuu ta'an. Wanni gamoo caalu, wanni hidhaa guddicha haaromsaa caalu maal akka ta'e beektaa walummaadha. Irree walummaati. Isayyuu kan ijaare walummaa kana waan ta'eef. In caala irreen walummaa gamoo caala. Waan hunda caala. Hidhaa guddicha hojjanneyyuu caala irreen walummaa. In caala. Maaliif yoo jette inni hidhaan guddichi sun waan tokko bar.
irreen walummaa garuu jiruuf jireenya ilma namaati dhaloota haga du'aa. Maaliif yoo naan jette kana walummaan yoo jiraate tuffiin hin jirtu hin tuffatamtu. Akka nama tokkootitti akka saba tokkootitti mataa ol qabatte ani ibalu jechuuf irreen walummaa si barbaachisa. Akka maatii tokkootitti iyyuu irreen walummaa si barbaachisa. Qabeenya caalaa beekumsa caalaa waan hunda caalaa gaafa tokko taate beekaa tokko caalta jechuudha. Gaafa tokko taate argitee duula tokko caalta. Irreen walummaa kun duraan dursee waan akka nama tokkootitti akka biyya tokkootti gassi dhaabu. Egaa irree kana horachuuf irree walummaa kana horachuuf wanni nu duraa barbaadamu maal yoo jette duraan dursinee walummaan maal akka hojjettu beekuudha. Asuma irratti garuu biree oduu karas hin deemini addunyaa tanarrattis biyyoonni akkanatti fakkeenya ta'an jiru miti. Isaanis oduu tuqnee dansa. Maaliif seete fakkeenya ta'anii agarsiisanii jiru waan abjuudhaan haasa'amu oduu hin taane kaasaatiin jirru waa dhugaadhaan lafarra jiru. Torban darbe akkuma waa'ee dirree dhugaa haasofni sana dhugaadhaan lafarra waan jiru. So biyyi tokko taate biyyi humna walummaa horatti biyyi irree walummaa horatti maal fakkaatti kan jedhu akka fakkeenyatti oduu kakaasnee dubbannes dansa. Gaafii baay'ee bareedduudha. Hidda qabdis. Warri biyyoonni walummaa qabani akkuma duratti kaafne qooda leencaa akkuma jenne sani lafa ofii dhiisanii biyya ofii dhiisanii fedhii ofii biyya kaan irratti raawwachaa jiru. Biyya kaan irratti fe'atan. Biyya kaan irra fedhiin ofii addunyaa hunda irratti fe'atan. Biyyi hundiyyuu akka isaan tajaajilu yaadan. Waan si dinqisiisu seenaa wayii dubbisaa ture tibban jabeenya isaanii ilaaluufi illeettii fi saree wayii abbaan illeettii wayii qabuuf saree wayii qabu waan nyaataa wayii dhosse jedhan jalaa qotee awwaalee barbaadadhaa nyaadhaa jedheen. Amma sareen kun maal jedhe isa foon laalee barbaadee qotee akkamitti hagana ifaajee amma kana argadha jedhee cal'iseetuma ciise saree. Foolifadhe. Ganaa isa barbaadee fooliidhaan garana manca'ee garas manca'ee argachuuf amma yeroo iyyuu hin qabu ani beelaa dadhabe jedhee sareen sun cal'iseetuma ciise. Illeettiinoo barbaadde qottee barbaaddee iddoo barbaadaa jedhanii san hundaa dhabde jechuudha. Barbaaddee dhabde. Achi maal goote saree saniin ka'isi jala qotaa jetteen. Ka ofii qottee dirree hagas bal'aa amma iddoon hafte iddoon sareen ciise san qofa. Bakka iddoo hundi qottee dhabde. Achi saree saniin ka'ii asi jala barbaadadhaa jettee nyaanni kiyyaas jira jettee kaafte. Saree san achi kaafte. Iddoo sareen ciise san qottee jechuudha. Qottee inni dhoffame sun achitti argame saree san jalatti. Amma biyyoonni qabeenya uumamaan qabne qotanii dhabanii iddoo biyyoonni kun akka sareetitti ciisu san dhaqanii ka'i jedhanii qotaa jiru jechuudha. Biyyoonni sun biyyoota akkamiiti yoo jette biyyoota irree walummaa beeku. Cimanii jabaatanii wali gurmaanii wal tumsanii maal hojjetan jechuudha. Irree horatan irree walummaa akka hin injifatamne beekan gaafa isaan wajjiin wal dhabde akka rakkoon cimaatiif saaxilamtu galeefi. Amma maalii dhaka? Naannanii iddoo barbaadanitti fedhii qaban. Fedhii hundi isaanii walummaadhaan irratti walii galan qaban. Akka biyyaatitti sisaa. Akka biyyaatitti fedhiin keenya kanaadha. Biyya sanirraa fedhii akkanaa qabna. Biyya kibbaatiif kaabaa
baaf lixaa irraa fedhii akkanaa qabna. Gaafa fedhii keenya tuqan dachee nyaachifna jedhanii walummaa walii galanii irree horatanii taa'an. Amma warri Ameerikaa maal akka jedhu beektaa? Gaafa fedhii Ameerikaa tutte dachee nyaatta sin jedhan. Sin lakkisan. Amma isaan maaltu galeef argite maaltu galeef isaan fedhii malee namni hin jiraatu. Addunyaan tun addunyaa takka taate. Teekinooloojiin walitti hidhamte, beekumsaan walitti hidhamte, qabeenyaan walitti hidhamte, achii ol yaa'a, gadii ol yaa'a. Argite walitti hidhamnee jirra. Waliin jiraanna. Iddoo tokkoo sooranna. Iddoo tokkoo argite jiraanna. Achitti oomishamee asi gurgurama. Asi gurguramee achitti bitama. Argite biyyoonni irree walummaa kana dursanii beekan, walitti gurmaanii beekan biyyoonni sunni biyya kaabaatiif lixaa duuti. Biyyoonni sunni walummaa irreen walummaa maal akka uumtu maal akka taate dur galeef odoo nuti ribarra jirruyyuu galee waan na dinqisiisamoon yaadaa ture taa'eetoo ilmi namaa maaluma taa'ee jedhee yaadaa ture. Maaliifi akkam lukkuun ribaa kaafti ilma namaa yaaddu kan. Barreessitee argeera barreessitee. Na sin dinqisiisu. Ani iyyaan daaqqootiin hirribaa ka'u. Akkam daaqqoon hirribaan ka'u. Ishii dura ka'uu mallaa bar. Akkam simbirreen waccee hirribaan kaafti. Warri kaabaa kun warri lixaaduu kunniin sisaay simbirreen dura ka'an. Lukkuun dura ka'an. Maaliin kana beekte yoo naan jette lukkuu dhiisanii sa'aa hojjetan sa'aatii hojjetatan argite maaliif sa'aatii akkam lukkuun nu kaafti jedhanii yeroo feenetti nuti kaana jedhanii sa'aatii hojjetatan. Lukkuun isaan hin kaaftu jechuudha argite ofii ka'an simbirreen waccee isaan hin kaaftu jechuudha. Warroonni amma ati na gaafatte kunniin warroonni amma karaa adda addaatiin akka barbaadanitti jiraatan. Akka barbaadanitti waan barbaadan tolchanii waan barbaadan galaafatan. Cireefi wanti dinqisiisaa biyyoonni guguddaan kunniin ka irree walummaa qaban cireefi laanqanaaf irbaata maal akka nyaatan beektaa? Biyya nyaatan. Cireen isaanii biyya tokko. Laanqanni isaanii biyya tokko. Hirbaanni isaanii immoo biyya tokko. Biyya nyaatanii liqimsan. Maaliif nyaatanii liqimsan? Maaltu carraa kana kenneef? Irree walummaatu carraa kana kenneef si galee. Argiteessisaan. Irreen walummaa cimina sii kenna. Mirga kee akka hin tursiifne sii kenna. Kanaaf waa'ee walummaa kana ati morkiin hin balleessitu jechuudha. Morkiin hin barbaadamu. Walummaadha morkiin sababa barbaadde aduu gad fidi wanni irree walummaa caalu hin jiru. Gaafuma qalan beektaa adurreenis sareenis irraa qotatti bardiqqooyi irraa qoshoratti. Gaafa waan qalamiin hundiyyuu beelaan du'a. Walummaan tuni akka qilleensaa si barbaachifti. Akka qilleensaa gaafa walummaan qabne ati duute. Duuti immoo du'a dhuunfaatii miti. Du'a hawaasaati. Irree walummaa dhabuun du'a hawaasaati. Hawaasni sun maal ta'a? Ni tuffatama. Ni liqinfama. Argite? Mul'ateera barkunni. Mul'atu waan addummaa waan lafarra guute dubbachaa jira. Waan haaraa miti bar. Dhugaa addunyaarra jirtu biyyi akkas taatiitiin mancaate lammiin isaanii biyyatti baqate irratti wanta jedhaman dhageenyee jirra. Iddoo hunda wama lafarra jiru kun warri walummaa qabu hin bitaa warri walummaa hin qabne ni bitama. Kana bakka kana dubbannaa bara. Argite kana warri irree walummaa qabu hin danda'amu. Hin danda'amu. Mirga kee dhiisii mirga kaanii kabachisiiftaa jechuudha. Mirga kaanii namummaa mirkaneessita. Namummaa
Gaafa irree walummaa horatte ati gaaddisaa bar. Si jalatti dheessan, si jalatti dhokatan. Irreen walummaa akkan sodaanne, sodaa malee akka jiraattu qofa odoo hin ta'in, kunis sodaa malee akka jiraatu. Argitee? Kun eessaa madda? Irree walummaa irraa madda kun. Warri irree qabu, warri irree walummaa uumate horate, warroonni sunniin warroota guguddaadha, warroota abshaala ogummaa qabu, warroota ciccimaadha, warroota diinagdeedhaan tasgabbaa'ee of ijaaree kaanis ijaaru jechuudha warri irree walummaa kana qabu. Waan irree walummaa naa ka'u fedhii hunda, jiruuf jireenya hunda, siyaasa hunda dursitee waa'ee irree walummaa yaaduu qabda. Waan hunda akka namaatitti ol jettee deemuufi. Siyaasni keeyyuu cimina kan argatu bar gaafa irree walummaa akka qabdu duuba keetii waa jiraate. Isa sooftiweerii isaan jechuudha. Exactly. Ati si dura mul'ataa inni si deemsisu, inni si murteessisu, inni si jiraachisu, inni shufureen hundi akkasitti hin buune, shufureen akkasitti hin buune ka godhu maalidha? Irree walummaati. Maatis haa ta'u, biyyas haa ta'u, hawaasas haa ta'u. Hayya daawwattoota keenya egaa daawwachaatiin kan jirtan sagantaa ifa qalbiiti. Sagantaan ifa qalbii har'aa waa'ee irree walummaa irratti kan mari'achaatiin hin jirru. Isinuu maatii keessan keessatti, naannoo keessa jiraattanitti, aanaa keessan, godina keessan, ganda keessan keessatti walummaan isin waliin qabda maal fakkaata? Gandi keessan maqaa akkamiitiin beekama? Humna qabu, irree qabu akkamiitiin beekama? Mee isarratti of gaafadhaa, irrattis mari'adhaa. Itti fufna marii keenya. Duratti waa'ee hiddaa kaafnee turre. Hawaasni tokko, uummanni tokko, lammiin biyya tokko irree walummaa akka qabaatu hidda maaliitiin walitti haa hidhamu jennee tuttuqnee turre. Hidda cimaatu barbaachisa jedhee yaada. Maaliif gaafa cimina akkasii, hidda akkasii waliin gadi bu'uureffate, waliin gadi fageeffate qabaate gaafsani addunyaa irratti ani kana jechuu ka danda'u. Addunyaanis beekumsa kennitee fi isaan warra akkanaati jechuu ka danda'u. Hidda kanarra turu sirriitti immoo bal'isnee ilaalle dansana fakkaata. Bareeda, baay'ee bareeda. Maalirratti akka dubbisan yaadadhu garuu wal dorgommii mixii jedhan. Mixiitu wal dorgome jedhan. Mixii beektaame? Ishiin wal dorgomnu malee jettee rakkifte mixiin tun. Rakkiftee maal taate? Akkamitti wal dorgomna? Garee akkamii horannaa? Garee akkamiitiin walaa dorgomni jennaan maarree rakkoo maal qaba? Mixiin diimtuun jirti, gurraattiin jirti, adiin jirti, mixi bifuma bifaan walaa dorgomnu jette mixiin tun. Akkas jennaan eegalan, hor dorgommii eegalan. Muka ba'uu, mukarraa gabbu'uu, iddoo mukni ho'i jiga lafarratti isa ce'uu, wal dorgommii akkasii keessa seenanii rakkatan. Mixiiwwan akkuma ol deeggaranii an akkasii, an adiidhaa, an diimaadhaa akkas jedhanii wal deeggarte mixiin tun eenyu wal dorgommii keessa lixxe jechuudha. Akka malee deeggarsi immoo diimaan diimaaf iyyaa, gurraachi gurraachaaf iyyaa, adiin adiif akkasumatti wal fixanii deeggarsa akka maanchee faarsiisan fakkaata. Wal dorgommii akkasii fakkaata. Garuu wal fixanii wal rakkisanii akka malee dhuman wal fixanii bakka wal fixan wal rakkisan akka malee dhuman rafarra. Achi ogeessi ho'i isaan keessa jira. Jarana jedheen nu hundi maqaan keenya eenyu jedheen. Mixii jedhan. Mixii maqaan keenya. Eega mixii taane maaf bifa walitti baafnee dorgomnaree? Nuti hundi keenya mixii maami? Kaan diima, kaan gurraacha, kaan adii, kaan magaala jettee maaf ol nyaattanii? Nuti kaanee dandeettiidhaan haa dorgomnu. Mixiin tokko tokko gareen deemuu danda'a. Tokko tokko waa baadhachuu danda'a. Dandeettiidhaan walaa dorgomnu jedhanii ogeessi wayii gorse jedhan. Achi mixiin hundi maal ta'e seeta?
bifaan wal dhabuu wal nyaachuu dhiisee dandeettii irratti hundaa'e. Achii ka'ee dorgommiin mixii sun jaalatamaa ta'e. Maaltu keessaa mul'ate? Dandeettiitu keessaa mul'ate. Abshaalummaan ogummaan keessaa mul'ate. Amma ilmi namaa akka ilma namaatitti ati gurraacha ati akkas odoon ta'in yoo akkam diqqaate akka ilma namaatitti dandeettiin dhufuu qaba jechuudha. Beekumsaan bifa dhiisee jechuudha. Dandeettiidhaan amma akka saba tokkootittis yoo laalte sabni sun warra danda'u warra abshaala ta'e hayyuulee ofii maal ta'uu qabu? Akkasitti hayyuun dandeettiin beekumsaan kalaqaan argite warra ariitiin hojjetuun akkasitti wal dorgomuu barbaachisaadha. Yoo dandeettiin ta'e maal ta'a jechuudha. Kalaalu hundiyyuu maaliif ifaajaa? Dandeettii wayii, kalaqa wayii, beekumsa wayii, abshaalummaa wayii horachuu irratti xiyyeeffate deemaa karaa adda addaatiin dadhabaa taatee teettee ani ebalu jechuun hin hafa jechuudha. Ani ebalu jettee gaafa nyaatte maal ta'a jechuudha. Siisaa gaafa inuma nyaatamta. Maaliif jaarraan kun jaarraa baay'ee ariitii qabu. Jaarraa akka malee muummichi ministeeraa maal jedhan? Ariitii kalaqa utaala. Argitee? Ariitiin qofan ga'u kalaquu qabda. Kalaqni qofan ga'u utaaluu qabda. Jaarraan kun ariitii guddaa irra waan jiruuf. Egaa hiddi irree walummaa maaliidha yoo jette? Nu namaami dandeettiidha. Nu namaa bar beekumsa. Akka bineensa kaanii wal nyaachuu irreen hin ta'u. Jaarraa kanarratti hin danda'amu. Kalaquu, ifaajuu, dafquu, waa sadii gumaachuudha. Waa sadii. Hiddi isaa tokkoffaa dafqa kee gumaachuudha. Sirritti dafquu qabda. Qaama keetiin sirritti haga dafqi keessaa yaa'utti hojjechuu qabda. Ifaajuu qabda. Dafqaan jiraachuu qabda jechuudha. Dafqaan buluu qabda. Inni lammataa immoo imimmaan. Imimmaan koommoo imimmaan maaliif jiga yoos jette? Mararfannaaf jiga imimmaan. Mararfachuu qabda. Waan addunyaa kanarratti badu hunda isaaf mararfachuu qabda. Hiddi isaa inni lammataa imimmaan jechuudha. Uumama hundaa mararfachuu uumama hunda namaa miti bara. Waraabessa maan ta'in waraabessi gaafa harka keesseen argite mararfachuu fi qabda. Waraabessa garuu maali? Humni isaa si harkatti kufee. Si harkatti kufe si harka jira. Waraabessa garuu waraabessa san fokkisaadhaan jenne waaqayyoon innaa uume. Uume woomaaf uume. Argite inni sadaffaa hiddi irree walummaa maalidha? Imimmaan mararfachuudha. Argite fakkeenyaaf badiin yoo biyyarra gale sirritti mararfachuudha. Boo'uudha. Kadhannaa. Uumamni iyyuu bar waa guddaa nama barsiisa as keessatti biree. Fakkeenyaaf amma imimmaan buufachuu mararfachuu kun uumamaan ilma namaatiif kan kenname. Wayiif uumame kaa imimmaan. Exactly. Garuu yeroo tokko maal goona seeti? Garaa jabaadhu malee waliin jenne oo wal gorsitu. Gorsa badaadha baay'ee. Gorsa maal? Gorsa badaa. Garaa jabaachuun bari maal seete? Injifannoo dhabuudha. Uumamaan raawuu adda bahu. Uumamaan adda maaliif? Garaan kee dhakaa yoo ta'e hin taatu. Uumamni akkasii miti kaa. Mukni iyyuu hin boo'a bari. Mukni iyyuu hin boo'a. Uumama hedduutu bu'a. Fakkeenyaaf bineensota beelladoota innaa laaltu waa itti dhagahame boo'u imimmaan isaanii hubachuu dandeenya. Sirriidha. Uumama waan ta'eef jechuudha. Namni uumamaan adda yoo ta'e immoo isa kana dhabu. Kana dhabuun malu. Sirriidha. Keessumattuu dhuguma dubbachuuf namni irree qabu mararfachuu qaba jechuudha. Yoo dhuguma goota taate ati yoo dabeessa taate malee goota yoo taate mararfattee eenyummaa kee agarsiifta. Eenyuun akka taate jabaa goota akkamii ka irreen kee sirritti cabsuu danda'u. Irreen kee sirritti waa hojjechuu danda'u. Gaafa goota taate imimmaan sun bu'a jechuudha. Argite? Inni sadaffaa immoo hiddi isaa akka ta'u maali? Dhiiga.
dhiiga duratti maali jenne tokko dafqa inni imimmaani inni sadaffaa dhiiga irree walummaa wajjin maal barbaachisa uummata tokko yookaan saba tokko yookaan biyya tokko dhiiga keetu barbaachisa jechuudha dhaloonni egaree dhaloonni dhufu akkan tuffatamne argite akka mataa ol qabatee jiraatu akka kabajamee jiraatu ka tolchu maalidha dhiiga kee dondha ta'uu qabdu dhiiga keetiin arjoomuu qabda jechuudha dhiiga kee odoo jirtus odoo aarsaa adda addaa kennitus dhiiga keetiin idda san gaffageessite walummaa san uumta fakkeenyaaf dhiiga namoonni dhiiga barbaachisu jiru namni baay'een isa yoo arjoomtu irree walummaa uumaa jirta nama hin beekne ka hospitaala ciisee dhukkubsataa jiru wayitiif dhiiga kennaa jirtaati inni maal uuma gaaf nama wayititti aarte akkamitti itti mararfatta akkamitti mararfatta dhiigni kiyya keessa jira kun nama dhiigni kiyya sun sareef hin kennamne lukkuuf hin kennamne ilmi namaa baay'ee jaalatamaadha baay'ee kabajamaadha dhiiga koo kenneef jette mararfattaaf jechuudha eegaa irreen walummaa waan dhangala'oota sadeen kanaan mirkanaa'uu danda'a eegaa irree walummaan qabaatiin ati injifachuu hin dandeettu tasuma maaliif yoo jette yeroo hundayyuu jeeqama keessa galta yeroo hundayyuu rakkoon adda addaa si faala maaliif hin tuffatamta kaa balbala kee abbaa barbaadetu cabsa mana keetitti abbaa barbaadetu cabsa walummaan qabdu walummaan balbala argite walummaan karra jechuudha irreen walummaa sun akka qulfi beektaa furtuuwwan sanniin caalaa ka balbala sii cuftu irree san irree walummaa san akka odoo ati hin jirreyyuu daarii kee eenyuyyuu akka hin dabarre karaa kee eenyuyyuu akka hin dabarre odoo ati hin jirreyyuu ka kabachisiisu irree walummaa san. Waan dansa biree guddaa galatoomii yaada gurguddaadha kaastee kanaa sufte waa'ee dhiigaa innaa kaaftu maaltu karaa sammuu kootti dhufe seetu ayyuliin innaa haasaan agarteerta yoo ta'e dhiiga kootii barjee waan guddaadha waan guddaadha dhiiganiis immoo kan karaa dachii tanatti nu fidan miti dhiigni jira dafqis isaanuma keessa jira dafqis jira imimmaanis jira gara addunyaa kanaa dhufuuf exactly so waan guddaa of keessaa waan qabuuf dhugaa kana jechuudha har'a irratti kan mari'anne walummaan keenya irraa egaa kana fakkaata ture sa'aatiin waan dhumaa jirtuuf bireen deeqa takka keessatti al tokko walummaa tana ormaaf ormuumsina al tokko immoo walummaa tana walumaafi akka diinatti namoonni biyya laalan jiru tokko kan waluman immoo jiru isa ofirraa ittisuudhaaf isaan kanaaf akka ergaa ta'utti irree walummaa tana jedhiniiti hin xumura. Sisa walummaa eenyu garuu wallaalaa gorsin deebisu nuti garuu yaada kana olirraan kutin kennina irreen walummaa gaafa hin jirre amma biyyi keenya keessumattuu iddoo adda addaatitti jeequmsi mul'atu irree walummaa dhabuuti. Silaanuti irree walummaa horannee addunyaan tun hundi gara keenya akka garagaltu akkuma ati beektu kitaabni adda addaa muummicha ministeeraatiin barreeffamee jira hundi waa'een kitaaba sanii walummaadha yoo walummaan qabaatiin akka biyyaatti jiraachuu dandeettu dhaabachuu dandeettu ooluu dandeettu buluu dandeettu nageenni jiru argite misoomni jiru jeeqamni iddoo adda addaa jiru irree walummaa dhabuudha dorgommii mixiiti argite dorgommii mixiiti mixiin waan diqqoo tokko nuti akka mixii san ol ciniinaa dorgomuu qabnu jechuudha nuti akka nama tokkootitti akka biyya Afrikaatitti akka biyya Itoophiyaatitti akka saba tokkootitti akka ollaa tokkootitti akka maatii tokkootitti homaa odoon hojjetaniin dura irree walummaa horannee irree walummaatiin waa hojjechuu qabna jechuudha. Guddaa galatuu hin biree egaan daawwattoota keenya sagantaan ifa qalbii har'aa kana fakkaati tureeyyuu
Qopheessuun sagantichaa Sisaay Tufaa fi Biraanuu Raaboo asitti argamne yaada kana isiniif dhiyeessineetiin jirra. Biree guddaa galatoomii waa'ee irree walummaa ammana jennee jirra. Isinis immoo irratti mari'adhaa irratti haasa'an ergaa keenya. Egaa hoo waloomne kan waa qabaannu kan waa qabanne ejjennu. Kanaafuu kana fudhadhaa. Torban immoo mata duree biraatiin walitti deebina. Kanarraa kanumaan goolamneetiin jirra. Horaa bulaa ifaan turaa isiniin jenna. Nagaatti.